Kanaaf yeroo kana mata dureen ani irratti har'a dubbadhu akkana jedha. Cubbuu adoochaadha. Roomaa boqonnaa 1:18 kaasee nan dubbadha. Kanaaf Waaqayyo gooftaan har'a nutti hin dubbata. Karaa kamiin iyyuu nu hordofuu kan barbaaddanii sagalee kana sheer waliif godhaati dubbii Waaqayyoo gabaabaatti walii wajjin dhageenyaa jechuudha. Yeroo kana hundumti keessan yaada keessan jireenya keessaniin dubbii Waaqayyoo dhaga'uudhaaf warri gara kanatti argamtanii baga nagaadhaan dhuftanii galgalas haa ta'u warri biyya kana keessa jiraattan galgala warri immoo gara biyya keessaa jiraattan immoo ganama isiniif ta'a. Kanaatiif Waaqayyoon kadhannee gara dubbii Waaqayyoo gabaabaatti walii wajjin dhageenya sheer gochuudhaan wajjin ta'a. Yaa Waaqayyo dubbiin yoo ati dubbatte sirraa bareeda. Kanaaf yeroo kana si galateeffachaa si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sammuu keenya saaqi. Laphee keenyatti dubbadhu, keessa keenyatti dubbadhu, fuula keenya bani. Ana garbicha keessa na gargaari. Sammuu koo to'adhu, yaada koo to'adhu. Afurri keenya qulqulluun qilleensa kanarra darbee namoota hidhaa isaaniitti, rakkina isaaniitti, dhukkuba isaaniitti, gidiraa isaaniitti maqaa gooftaa Yesuusiin kan hiike haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa koo sin kadhadha. Ati Waaqayyoodha, Waaqa furmaataati, Waaqa furmaata namaaf laattuudha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin amma yaa Waaqayyo gooftaa ati furmaata nuuf kennuudhaaf gara keetti iyyaa jirra waan ta'eef harka kee nuuf diriirsi. Rakkina nuyi keessa jiru, hidhaa nuyi keessa jiru, waanjoo nuyi keessa jiru keessa harki kee hiixatee nu haa baasu. Inni nu adamsuu barbaadu, inni sammuu keenya booji'uu barbaadu, inni nagaa nu dhowwatu, inni qalbii keenya nyaatu. Maqaa Kiristoos Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Yaa Abbaati nutti dubbadhu maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Akkuma mata duree isaarraa argitan egaa dubbii Waaqayyoo keessaan isinii dubbisa. Roomaa boqonnaa 1:18 jalqabeessa jiru. Mata dureen isaa akka'idha. Yakka sanyii namaadha. Dheekkamsi Waaqayyoo malee jiraachuu fi jallina namoota hundumaa irratti Waaqarraa in mul'ata. Isaanoo jallina isaaniitiin dhugaa in ukkaamsu. Waa'ee Waaqayyootiif beekuu kan namaaf danda'amu isaaniif hubatamaadha. Kanas Waaqayyo ofii isaati isaan hubachiiseera jedha. Itti fuftanii dubbisuu dandeessu garuu gabaabaattan isinii wajjin haasa'uu barbaada kanarratti. Cubbuun adoochaa kun maali? Cubbuu gosa sadii jira. Tokko cubbuu dhaalaan Addaamiif Hewaan irraa dhaalle, inni kan biraan cubbuu Hawwaati, inni kan biraan inni sadaffaan immoo cubbuu hojiidhaan agarsiisuuti. Kana keessaa cubbuu isa hojiidhaan agarsiifamuu fi cubbuu isa Hawwaan raawwatamu kana keessattan isinitti dubbachuu barbaada. Kanaaf cubbuu adoochaa jechuun maal jechuudha? Adoochaa kan jedhu kun maali? Cubbuun adoochaa kun maali? Cubbuu adoochaa jechuun vaayirasii seelii namaa, seelii Waaqayyoon sodaatu nama keessaa nyaatee sodaa Waaqayyoo nama keessaa balleessu jechuudha. Hin adoode namni kan nuyi jennu dhalli isaa hin du'ee jechuun waan wal caalu hin jiru. Hin adoode kan nuyi jennu jechuudha. Kanaaf cubbuun adoochaa kunis seelii Waaqayyoon sodaatu. Namummaa keenya keessaa isa Waaqayyoon sodaatu, isa Waaqayyoon dhaggeeffatu, isa Waaqayyoon dhaga'ee gara jireenyaatti deemu sana nu keessaa vaayirasii nyaatudha jechuudha. Kanaaf cubbuun adoochaa kun kanadha. Seelii Waaqayyoon sodaatu jireenya namaa keessaa nyaatee kan balleessu vaayirasiin kun cubbuu adoochaadha. Cubbuun adoochaa kun akkuma kutaa kana keessatti ilaalle keessatti yakki sanyii namaa irratti ilaalaa dhugaa ukkaamsuun keessumatti lakkoofsa 18 kan inni dubbifattan jechuudha. Dhugaa in ukkaamsu. Dhugaa in ukkaamsu. Dhugaa in ukkaamsu. Namni cubbuu adoochaa kanaan hadoode keessi isaa yookaan jireenyi isaa yookaan dhanni isaa yoo adoode nama fakkeenyaaf paralaayiz ta'e yookaan nama gar tokkoon dhanna isaatii du'e yookaan dhanni isaa du'e yoo marfee waraantanii akka inni fayyuuf marfee waraantanii yookaan qoricha isaaf barbaachisu yoo laattanii namichi sun dhanni isaa hadoodeera jechuudha. Dhanni isaa hadoodeera jechuudha. Sababii dhanni isaa hadoodee fi dhukkubbiin itti dhaga'amu tokkoyyuu hin jiru.
dhukkubbiin itti dhaga'amu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Kanaatiif waan barbaade yoo godhe yookaan waan barbaade dhannasaa yoo gootan waan barbaade dhannasaa kana yoo irratti raawwattan waan tokko gochuu hin danda'u. Sababni isaa du'ee jira waan ta'eef dhanni isaa du'ee jira waan ta'eef hadoodee jira waan ta'eef jechuudha. Dhukkubbiin itti dhaga'ama jechuudha. Kanaaf cubbuun adoochaa kun gaa vaayirasii waaqayyoon sodaatu seelii waaqayyoon sodaatu yookaan dhageettii waaqayyoof qabnu dhageettii nuyi ittiin waaqayyoon dhageenye sodaannu sana nu keessaa ajjeese jechuudha. Nu keessaa ajjeese isa booddee jireenya keenya guutuu akka nuyi jireenyuma barbaanne waanuma barbaanne keessa akka nuyi jiraannuuf karaa nutti banata jechuudha. Kana duwwaa miti cubbuun adoochaa kun jireenya hafuuraa namaa nyaachuudhaan qullaa taasisa. Qullaa taasisa. Isaayyaas boqonnaa 1:5-6 dubbifachuu dandeessu. Qullaa nama taasisa. Maaloon cubbuun adoochaa kun yakki dhala namaatti yeroo dhufe dhalli namaa kun kutaa kana keessatti jalqaba dhugaa ukkaamse waaqayyoon isa fakkaattiitti beeku yookaan fuula isaa duratti beeku hin dagate irraa gore keessumatti saala jijjiiruu jalqabe. Saala jijjiiruu erga jalqabe immoo sagaagalummaatti deebi'e dhiirri dhiiraa wajjin durbi durbaa wajjin yookaan dubartiin dubartii wajjin dhiirri dhiiraa wajjin jalqabe jechuudha. Kutaa kana keessatti naa ilaaltan gara gadiitti gadi buutanii naa ilaaltan mallattoo warra biyyoonni guddatanii keessatti lalisaa jirudha jechuudha. Hojjechaa jirudha jechuudha. Kanaatiif dhanna isaanii keessumaa lakkoofsa 24 irratti maal jedha? Kanaafis Waaqayyo kajeellaa isaaniitiin xuraa'ummaatti walii isaanii gidduutti dhanna isaanii salphisuutti dabarse isaan kenne. Isaan dhugaa Waaqayyoo sobatti jijjiiraniiru. Waaqayyo isa hundumaa uume dhiisanii uumamaaf sagadanii hojjetanii fi Waaqayyo garuu bara baraan galateeffamaadha. Ameen jedha. Innaa fudhattanii ilaaltanii namummaa isaa sanaa Waaqayyoon isa sodaatu keessa isaatii erga du'e Waaqayyoon isa dhaga'u dhageettiin Waaqayyoon dhaga'uun sun keessa isaatii erga du'e booddee gara kamitti deeme? Gara ofii isaatiin deeme gara ofii isaatiin bilcheeffachuutti gara ofii isaatiin waan barbaade gochuutti ofiinsaa waaqatti ta'ee isa geggeessuutti deddeebi'e jechuudha. Kutaa kana keessatti jechuudha. Kanaaf cubbuun adoochaa kun har'a waldaa kiristaanaa keessatti maal hojjechaa jira? Biyya keessatti maal hojjechaa jira? Keessumaa cubbuu adoochaa kanaan kan qabame nama yoo ajjeese nama yoo balleesse keessi isaa wanti isa ceepha'u hin jiru. Keessi isaa wanta isa ceepha'u hin jiru. Hadoodeera keessi isaa. Hadoodeera cubbuu adoochaa kanaan qabameera jechuudha. Kanaatiif dhugaa yoo ukkaamse bor Waaqayyo na gaafatan jira. Bor Waaqayyo na gaafatan jira. Teessoo irra taa'u irratti Waaqayyo bor na gaafatan jira. Sababni isaa hadoodeera wanti keessa isaa hadoochamu cubbuu adoochaadha. Waldaa kiristaanaa keessatti waan barbaade, waan jaallatan, waan barbaadan yoo godhan keessi isaanii hadoodee jira. Keessi isaanii du'ee sababii jiruuf waan barbaadan yoo godhan qajeelummaa natti fakkaata. Jal'inatti hin fakkaatu jechuudha. Wanta tokkoon isinitti hima. Waaqayyo dhala namaaf tokkoo isaaniif deebii kennuudhaaf dhufa. Dirree kamirrayyuu jiraadha. Dirree siyaasaa kam keessa jiraadha? Dirree waldaa kiristaanaa bulchuu keessa kam keessayyuu jiraadha. Waaqayyo gatii kennuma sii kenna. Har'ami inni biyya bulchuu akka barbaadeetti nama hidhuu, akka barbaadeetti nama ajjeesuu, iddoo barbaadeetti nama ajjeesuu, iddoo barbaadeetti nama hidhuu, waan barbaade nama gochuu, waan barbaade wanta ija namaaf, gurra namaaf, dhageettii namaaf hin taane gochuun hadoodee jira. Garuu waan har'a hojjetu kana tokkoon harka Waaqayyoo keessaa fudhata. Iji namaa nagar, gurri namaa dhagee, ragaan hin jiru. Haa ta'u malee Waaqayyo inni ragaa dhaabee jiru sun guyyaa tokko deebii kennaaf jechuudha. Kanaatiif cubbuun adoochaa kun egaa maali yennaa jettan jireenya namaa, jireenya dhageettii namaa ajjeesuudhaan jireenya keessa keenya isa Waaqayyoon sodaatu ajjeesuudhaan Waaqayyoon akka nu hin sodaanne, Waaqayyoon akka nu hin dhageenye, akka nu of dhageenye jiraannu, akka nuyi ofii keenyaaf bitamnee jiraannu, akka nuyi waan barbaanne dhanna keenya goonu kana dhanna keenya akka nuyi xuraa'ummaatti geggeeffannu
akkas nu godha jechuudha. Waldaan kiristaanaa har'aa harka 100 keessaa harki 90 sagalee waaqayyoo kanaan buluutti irraa fagaachaa jirti. Sagalee waaqayyoo dhaga'anii jiraachuu irraa fagaachaa jiru. Sagalee waaqayyoo bitamanii jiraachuu irraa fagaachaa jiru. Maaliif? Miirri dhalootaa isaan daangesseera. Miirri isaanii isaan daangesseera. Miirri isaanii waan barbaadan yoo godhan qajeelummaa bichaatu itti lallabama, guddina bichaatu itti lallabama waan ta'eef gadhiisiitti jiraachuutti jalqabeera dhalli namaa. Gadhiisii kana keessa warri jiraattan yoo jiraattan wanta tokkoon isiniin jedha. Har'a sagalee kanaan waaqayyo hin dhufu, waaqayyo si arga. Waaqayyo si arga. Kanaaf egaa akkana jedha. Kutaa kana keessatti egaa gararraatii jalqabnee yeroo ilaallu Roomaa boqonnaa 1 kana keessatti jechuudha. Gararraatii jalqabnee yoo ilaallu namni waaqayyo malee jiraate. Kana jechuun maal jechuudha? Namaa fi waaqayyo dudda walitti gatanii jiraatan jechuudha. Maaliif? Namni cubbuun adoochaa kun dhageettii namaa ajjeeseera waan ta'eef. Isa waaqayyo keessa isaa kaa'e seelii waaqayyoon sodaatu keessa isaati ajjeeseera waan ta'eef. Akka waaqayyo uumaa isaa ta'e keessa isaati ajjeeseera. Dhageettii sana ajjeeseera waan ta'eef cubbuun adoochaa kun namni waaqayyo malee jiraachuu itti fufe. Gaafa waaqayyo malee jiraatu namni mallattoon isarraa argamu maal jennaa jettan? Mallattoo uumama jeeqa. Uumama jeequutu irraa mul'ata. Uumama jeeqa. Bitaatti mirgaatti uumama jeeqa. Keessumaa lakkoofsa kana irratti lakkoofsa gara gadi buutanii ilaaltanii maal jedhaa? Waaqayyo utuu beekanii akka waaqayyotti ulfina hin laanneef galata isaaf hin galchine garuu yaada isaaniitiin waan waa'ee hin baafne duukaa bu'anii sammuun isaanii inni duudaanis hin dukkaneeffame. Ogeessota utuma ofiin jedhanii gowwummaan ulfina waaqayyoo isa hin duune bifa namaa du'aatti, bifa simbirrootaatti, bifa bineensa miila afuriitti, bifa warra lafaa irra munyuuqaniittis diddiiraniiru. Lakkoofsa 26 nama 21 kan dubbise lakkoofsa 26 sababii kanaaf waaqayyo kajeellaa nama salphisutti dabarsee isaan kenne. Dubartoonni isaanii karaa ittiin fedha foonii fi fedha fooniitiif dhiiraa wajjin wal bira ga'an isa uumamaan isaaniif kenname dhiisanii gara isa uumamaan isaaniif hin kennamnetti jijjiiraniiru. Warri dhiiraas akkasuma karaa ittiin fedha fooniitiif dubartoota wajjin wal bira ga'anii isa uumamaan kennameef dhiisanii kajeellaa walii isaaniitiin gubataniiru. Warri dhiiraas walii isaanii gadhoomsanii beekaa karaarraa jal'isuu isaaniitiif adaba dhaqna isaanii akka ta'utti fudhataniiru. Kana jechuun maal jechuudha? Wantoota amma raawwatamaa jiru biyya guddatan keessatti jechuudha. Jal'ina amma biyya guddatan keessatti raawwatamaa jiru jechuudha. Dhiiraaf dhiirri, dubartiif dubartiin wal fuudhan jechuudha. Amma gaa wanta tokkoon isiniin ilaalaa hiddi dhala namaa, dhalli namaa kun uumaa isaa wajjin jiraachuu dhiisee uumaa isaa gaafa jiraachuu dhiisu kana yookaan gaafa uumaa isaarraa deebi'u uumama jeequu jalqabe jechuudha. Karaa waaqayyoo isa uumaan kenneef dhiise, daandii waaqayyoo isa uumaan kennuuf dhiise uumama jeequu jalqabe jechuudha. Keessumatti kana duwwaa miti. Uumama gaafa jeeqanii uumama karaa kamitti uumamni akka isaan qajeeltootti hin jiraanne, uumamni akka isaan waaqayyoo qajeeltootti akka isaan uumetti hin jiraanne illee godhanii ilmi namaa kun jal'ina akkasii hojjete jechuudha. Firoota koo warri bor sagalee kana dhageessan, warri har'a galgala dhageessan, warri har'a ganama dhageessan sagalee kana wanta tokkoon isiniin jedha. Cubbuun adoochaa kun gaafa dhala namaa sammuu isaanii qabe, gaafa dhala namaa kana irratti bituu jalqabe, dhalli namaa kun maal ta'a innaa jettan, dhalli namaa kun uumama jeequu jalqaba. Mallattoo uumama jeequutu irraa mul'ata. Firoota keenya wanta tokkoon isiniin jedha. Sagalee waaqayyootti qabamaa jiraadha. Sagalee waaqayyoof ta'a. Warri har'a waldaa keessa jirtan, warri har'a waldaa bulchitan,
sagalee waaqayyoo dhaga'a. Dhaloonni akka sagalee waaqayyoo dhaga'an godhaa. Dhaloonni akkasi dhaga'an, dhaloonni akka sagalee waaqayyoo dhaga'an, dhaloonni akka waaqayyoon sodaatan, dhaloonni akka waaqayyo duukaa bu'an, akkasii hordofan, akkasii bitan, akkasii duukaa bu'an miti. Akka waaqayyoon hordofan godhi. Dhaloota akka biizineesii ofii keetiitti ittiin fayyadamin, dhaloota akka waaqayyootti fayyadamutti gara waaqayyootti guddisi. Jal'inaan dhugaa ukkaamsuun, keessumatti jal'inaan dhugaa ukkaamsuun kuni biyya keenya jalqabee hamma biyyoota guddataniitti inni jiru jal'inaan dhugaa ukkaamsu. Dhugaa namoota utuu dhugaa qabanii habootti fayyadamanii dhala namaa miidhu. Haboo ofii qabanii fayyadamanii dhala namaa miidhu. Kanaaf namoonni keenya, beektonni keenya irra kan isaan rakkachaa jiran kanaaf. Maaliif? Ituu yakka hin godhin yakka gooteetta. Yakka isaanii immoo kan ilaaluuf hin jiru. Maaliif? Dirree sanarra kan jiranii warroota dhugaa jal'isan duwwaadha. Warroota dhugaa bal'eessan duwwaadha. Warroota karaa dhugaarra hin baane warroota akkasii jira. Wanta tokkoon isiniin jedha. Karaa kamiin iyyuu kan na dhageessan. Waaqayyo gooftaan dhugaa qajeelotaa dhossee hin hambisu. Dhugaa qajeelotaa dhossee hin hambisu. Dhugaa qajeelotaaf hin dubbatu. Dhugaa qajeelotaa hin arga waaqayyo. Dhugaa qajeelotaa hin arga waaqayyo. Kanaaf jal'inni dhugaa ukkaamsuu jechuun dhugaa utuu beekanii simachuu diduu. Ilaalaa. Dhugaa ukkaamsuu jechuun ituma dhugaa beekanii dhugaa simachuu diduu. Ituma dhugaa arganii ituma dhugaan jiru dhugaa simachuu dhiisuu. Dhugaa ukkaamsuun. Ituma dhugaan lafa jiru dhugaa kana lafa kaa'anii wanta hamaa namarratti barbaadu. Dhugaa ukkaamsuun isa kana. Utuu dhugaan lafa jiru utuu dhugaa arganii dhugaa ukkaamsuu. Kana duwwaa miti. Dhugaa ukkaamsuun kuni akki jireenyi isaanii dhugaa kan hin mul'ifne tasaati. Ilaalaa. Keessumatti mootummaa siyaasa keessattis ta'e, waldaa keessattis ta'e, iddoo kamittis, iddoo amantaa garaagaraattis, hawaasa gidduuttis ta'e, har'a dhugaa kan ukkaamsan akki jireenya isaanii dhugaa kan hin fakkaannedha. Dhugaa wajjin kan waliin deemnedha. Maaliif? Egaa karaa kamiin, tooftaa kamiin dhugaa kana awwaaluuf ariifatu. Kanaatiif akki jireenya isaanii dhugaa wajjin sababii hin deemneef dhugaa ukkaamsu. Kanaaf cubbuun adoochaa kun dhugaa ilma namaa keessaa bal'eesse, ilmi namaa dhugaa keessa kan jiran, ilmi namaa jireenya isaatiin dhugaa keessa kan jiran akka hin dhaabanne godhe jechuudha. Kanaaf waan barbaadan dhanna isaanii godhu jechuudha. Dhanna isaanii kanarratti dabarsanii waaqayyo dhanna isaaniitti dabarsee isaan kenna jechuudha. Of eeggadhaa. Waaqayyo hin dhufa. Isinitti ulfaachuu danda'a. Waaqayyo garuu hin dhufa. Inni kan biraan jireenya isaaniif dubbii isaanii warra kaaniif hormaaf jechuudha. Kiyyoodha. Warroonni dhugaa ukkaamsuu barbaadan jiraachuun isaanii namoota kan biraaf kiyyoodha. Kiyyoodha. Cubbuun adoochaan kun egaa maal godhee wanta inni raawwate, amalli inni raawwate, amalli inni geggeessaa jiru kana fakkaata. Kana duwwaa miti. Egaan cubbuu adoochaan kun maal hojjechaa jira har'a hawaasa gidduutti? Har'a waldaa kiristaanaa keessatti maal hojjechaa jira? Har'a biyya keessatti maal hojjechaa jira? Innaa jenne waan baay'ee hojjechaa jira. Kanaaf immoo itti dhufna. Cubbuun adoochaa kun ulfina waaqayyoo booressa. Yeroo ulfina waaqayyoo booressu namoonni ulfina waaqayyoo eegan ulfina waaqayyoo akka isaan hin eegne godhe jechuudha. Kanaatiif har'a namoonni baay'een ulfina ofii isaanii eeggatu malee ulfina waaqayyoo hin eegan. Mana qulqullummaa keessatti wanta gadi bu'aa, wanta hin taane, xuraa'ummaa hin taane kan dalagan guutaniiru. Horiidhaan kan sammuu namaa bitatan, horiidhaan fedhanii kan nama ajjeesan guutaniiru. Horii barbaacha mul'ata kan namatti himan guutaniiru. Sobdoonni guutaniiru. Teessoo iddoo qulqullaarra guutaniiru sobdoonni. Guutaniiru. Kanaatiif cubbuun adoochaa kun ol galeera. Waaqayyo akkana jedhe gaaf tokko mul'atatti Daani'eliin
Inni xuraa'aan iddoo qulqullaa irratti ol ba'uuf jedhe. Inni xuraa'aan arras iddoo qulqullaa irratti ol ba'eera. Inni xuraa'aan, inni waan hin taane, inni dhanna hin qaban, inni xuraa'aan, inni nama xureessu, inni nama balleessu har'as iddoo qulqullaa irratti ol ba'aa jira. Kanaaf cubbuun adoochaa kun ulfina Waaqayyoo booresse. Dhaloonni akka isaan Waaqayyoof hin bitamne godhe. Dhaloonni akka isaan Waaqayyoon tuffatan godhe. Dhaloonni akka isaan Waaqayyoo jin hin jiraanne godhe. Dhaloonni akka isaan Waaqayyootti adda ba'an godhe. Of eeggadhaa. Of eeggadhaa. Waaqayyo callisuunsaa gowwummaa miti. Waaqayyo sirkutuu dhiisuunsaa gowwummaa miti. Hin deebita nama taata siin jedheeti. Waaqayyo sirkutuu dhiisuunsaa hin deebita ati nama taata jedheeti. Ati akka ati jiraattu barbaadeeti. Waaqa araaraa akka ta'e akka ati beektu barbaadeeti malee Waaqayyo sirkutuu dhiisuusaati. Gara jabina sitti hin fakkaatu yookiin gowwummaa sitti hin fakkaatu. Dhaloonni egaa iddoo hundumaatti haala hundumaatti keessumaa macaafa kana amma dhumaatti dubbifachuu dandeessu. Roomaa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 jalqabdanii hamma xumuraatti dubbifachuu dandeessu. Ilmi namaaf intalli namaa dhanna isaanii akka waa hin baafnetti itti fayyadamuu jalqaba. Xuraa'ummaatti fayyadamuu jalqaba. Dhanna Waaqayyoo isa ta'e keessumaa Qorontos boqonnaa 1 isa duraa keessatti boqonnaa 1 dhaxxa'innaa dubbifatan lakkoofsa 16. Namni mana Waaqayyoo yoo balleesse Waaqayyo isa balleessa. Dhalli namaa iddoo kanatti mana qulqullummaa Waaqayyoo balleessuu jalqabe. Keessa isaa balleessuu jalqabe. Gurratti kan isaan tolu malee dhaga'uu hin barbaanne. Sagalee nama dubbadhu kana dhaga'uu kan hin barbaanne namoota meeqa jira. Sababni isaa xuraa'ummaa keessa jiraachuutu isaan gammachiise. Waaqayyoon sodaachuun kiyyoo isaanitti fakkaata. Waan hojjetan hundumaa keessatti, waan godhan hundumaa keessatti waan isaan gammachiisu malee waan qalbii isaan jijjiirrachiisu dhaga'uu hin barbaadan waan ta'eef. Wantoota tokkoon isinitti hima. Dhugaa Waaqayyoo bitamaa. Cubbuu adoochaa irraa of fageessaa. Cubbuu hojjettaa. Dubbiin Waaqayyoo akkana jedha. Cubbuu nan jibba. Cubbamaa garuu hin jibbu. Gara isaatti yoo deebite hin jiraattu. Yoommoo isumaan itti fufte gatiin cubbuu du'a jedha. Beenyaan nama cubbuu hojjetu du'eedha. Beenyaan nama cubbuu hojjetu Roomaa boqonnaa 1 boqonnaa 3 lakkoofsa 23 irratti beenyaan nama cubbuu hojjetu du'eedha. 23 dubbifachuu dandeessu. Kanaatiif cubbuu hojjettaa. Yoo irraa deebite Waaqayyo si gargaara si fayyisa. Yoo itti fufte garuu du'uun kennu. Wangeela kana namni dhaga'u muraasa. Maaliif dhaga'uu hin barbaadan? Maaliif dhaga'uu hin barbaadan? Waldaa kiristaanaa keessaa kan isaan dhaga'an kana hin fakkaatu. Waa'ee guddinaa, waa'ee nama ta'uu, waa'ee biyya guddatan dhaquu, waa'ee baqaa yeroo hundumaa waa'ee guddinaa, waa'ee baqaa ati nama taata, maal taata, sana taataadha. Kana bichaa dhaga'uu barbaada dhalli namaa. Dubbiin kun gurra keessanitti hin tolu. Warri dhageessan seentanii gurra keessanitti hin tolu. Garuu sagalee Waaqayyooti. Cubbuun adoochaa kun kana raawwate eenyummaa Waaqayyootti akka namoonni bu'an godhe cubbuun adoochaa kun. Eenyummaa Waaqayyoo isa kana ulfina Waaqayyootti. Namni eenyummaa Waaqayyoo akka inni gadi buusee ilaaluu godhe cubbuun adoochaa kun. Kanaaf maal jedhaa sanyii namaa irratti dheekkamsa fide Waaqayyo. Yaa warra dhugaa jal'istanii dhaamsan isiniif qabu. Har'a dhugaa jal'istanii yoo qalbii diddiirrattan Waaqayyo isinitti araarama. Yoo qalbii diddiirrachuu baattanii dhugaa jal'isuu kanatti fuftan yoo ta'e garuu Waaqayyo isin saaxila. Isin saaxilee maal isin godha? Iddoo eeggannaa hin qabnetti kuftu. Iddoo eeggannaa hin qabnetti kuftu. Iddoo hafuu hin dandeenyetti kuftu. Iddoo hafuu hin dandeenyetti. Waldaa keessa jirtaa? Eeyyee. Durataadhaa? Eeyyee. Jaarsaa? Eeyyee. Lallabaadhaa? Paasteriidhaa? Eeyyee. Yoo har'a Waaqayyoon sodaachuu dhaloota hin barsiiftu ta'e, Waaqayyoon sodaachuu dhalootatti hin himtu yoo ta'e, yoo karaa Waaqayyoo dhalootatti hin agarsiiftu yoo ta'e, yoo paasterii yookaan waan kamiyyuu taate Waaqayyo dhalootatti dhugaan agarsiiftu yoo ta'e, Waaqayyo gooftaan sitti hin dhufa. Daandiin ati irra jirtu kun daandii fokkisaadha. Yoo garee uummachuudhaaf teessa yoo ta'e,
yoo akka namni harka sii rukutuuf teessa yoo ta'e, yoo dhugaa sagalee Waaqayyoo kana namatti himtu yoo ta'e, yoo duuka buutoota ofii keetii bichaa filattee deemta yoo ta'e, Waaqayyo gooftaan sittiin dhufa. Qullaa kee dhalootuma sanatti agarsiisa. Of eeggadhu. Of eeggadhu. Yaa nama Waaqayyoo of eeggadhu. Yaa namoota Waaqayyoo of eeggadhaa. Guyyaan kun guyyaa akkasiiti. Kanaaf maal jedha? Dheekkamsi Waaqayyoo Roomaa boqonnaa 1:18 jalqabe. Dheekkamsi Waaqayyoo malee jiraachuu fi jallina namoota hundumaa irratti Waaqarraa hin mul'atedha. Waaqayyo malee jiraachuun kee. Dhalli namaa Waaqayyo malee jiraata sila isinitti mira. Dhalli namaa gaafa Waaqayyo malee jiraatu uumama jeequu jalqabe. Uumama tol keessa rukutamuu jalqabe. Dhugaa baduu jalqabe. Dhugaan iddootii bade. Kanaaf egaa har'a seexanni maal hojjeta? Seexanni maal hojjeta har'a beektu? Sammuu dhala namaa kana keessa taa'eetu isa Waaqayyoon dhaga'u ajjeese. Seelii Waaqayyoon dhaga'u ajjeese. Kana duwwaa immoo miti. Dhageettii namaa akka isaan Waaqayyoon hin dhageenye ajjeese. Keessa isaaniitti ajjeese. Dhaloonni gara du'aatti geggeeffamaa jiru. Mana Waaqayyoo keessa jiru badaniiru garuu. Mana Waaqayyoo keessa jiru iddoo gadhiisaniiru garuu. Waaqayyo har'a si waama. Waaqayyo har'a nu waama. Sobdoonni guutaniiru. Hattoonni guutaniiru. Hattoonni manatti ol galaniiru. Mana Waaqayyootti ol galaniiru. Kanaaf warroonni akka biizineesii sochoosuudhaaf mana Waaqayyootti ol galaniiru. Guutaniiru. Waaqayyo ofii isaatii dabarsee isaan in kenna. Boqonnaa 24 lakkoofsa 24 irratti jechuudha. Dabarsee isaan kenna. Maalitti? Gadhaa'ummaa akka isaan godhanitti wanta hin taanetti dabarsee isaan kennedha. Kajeellaa isaaniitti dabarsee isaan kennedha. Har'a ituu wanta xuraa'aa hojjettanii calluma jettanii wanti keessa keessanii isin ceepha'u kan hin jirre, wanti sammuu keessan keessaa isin ceepha'u kan hin jirre, ituu dhugaa dhageessanii dhugaarraa gortanii wanti isin ceepha'u kan hin jirre, ituu Waaqayyoon sodaachuun isin keessa akka deddeebi'uuf isinitti himamu wanti isin ceepha'u isin keessa kan hin jirre. Inni kun cubbuu adoochaadha. Kufi fuula Waaqayyootti qalbii kee diddirradhu. Waaqayyo gooftaan sirraa rukutaa fura kana. Har'a namoonni baay'een jal'ina hojjetu, waan xuraa'aa hojjetu, karaa Waaqayyoorraa waan goran hojjetu. Garuu waan tokko isaanitti hin fakkaatu. Raajii kan biraa dhufee raajiitti raaja. Raajii kan biraa dhufee waa'ee isaanii raajii guddinaatti raaja. Kanaatiif waan keessa jiraatan yoo ejja keessa jiraatu yoo ta'e, yoo soba keessa jiraatu yoo ta'e, yoo dhugaa jal'isanii jiraatu yoo ta'e, raajota ofii isaanii, raajota mataa isaanii sababii qabanii fi du'i isaan keessa jiran jireenyatti fakkaata. Har'as du'i ati keessa jirtu jireenya kan sitti fakkaatu jirtaa laata? Jirtaa laata? Waaqayyo waamicha isiniif godha har'a galgala kana. Du'i ati keessa jirtu har'a jireenya kan sitti fakkaatee ittiin boontu, ittiin ofii kee ofiimtu jirtaa laata? Waaqayyo har'a waamicha siif godha. Waaqayyo har'a waamicha isiniif godha. Gara isaatti yoo deebitan hin jiraattu. Daandii isaatti yoo deebitan hin jiraattu. Dhaloonni akka Waaqayyoon hordofan yoo gootan hin jiraattu. Kanaadha. Kanaaf Waaqayyo ofii isaaniitti dabarsee isaan kenna. Yoo ati hin deebitu yoo ta'e, yoo karaa keerraa hin deebitu yoo ta'e, yoo daandii kee sirreeffattu yoo ta'e, Waaqayyo ofii keetti dabarsee si kenna. Gaafas of ajjeesuu irraa gara booddee hin deebitu. Gaafas of balleessuu irraa gara booddee hin deebitu. Gaafas jireenya kee miidhuu irraa gara booddee hin deebitu. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Torban kan biraa qabannee akkasumatti itti fufna. Yookaan yeroo kan biraa qabannee akkasumatti itti fufna. Cubbuun adoochaa kun waan inni biyya keessatti hojjechaa jiru waan baay'eedha. Garuu mee ishee har'aaf nu haa ga'u. Sa'aatii keenya yookaan daqiiqaa keenya eeggachuudhaaf isheedhuma kanarratti xumurra. Kanaaf dhaggeeffattoota keenya dubbii kana sheer walii godhaa. Dhugaa Waaqayyootiif sheer walii godhaa. Waaqayyoon kadhannaa yeroo muraasaatiif hidhamtoota biyya keessa jiraniif Waaqayyoon kadhannaa. Hidhamtoota biyya keessa jiran kan akka guutummaatti liidaroota keenya kan ta'an haala kam keessa haala rakkisaa haala ulfaataa keessa kan jiran kan akka Abbo Baqqalaa, kan akka Jawaar Mohammad, kan akka namoota warra maqaa isaanii baay'inaan irra isaanii hin beekne garuu maqaa isaanii irraanfanne kan akka Jaal Gammachuu fa'a, Koloneel Gammachuu fa'a. Namoota akkasii mee Waaqayyo gooftaan yeroo kana harka isaanii akka qabu, akka isaan eegu, dhukkuba Abbo Baqqalaan keessa jiru kanatti akka isaan fayyisu. Warra kaanis haala kamiin miidhamanii jiru waan ta'eef Waaqayyo akka isaan bira gahu Waaqayyoon kadhadha. Yaa Waaqayyo isin kadhadha. Namoota amma maqaan isaanii fuula kee duratti dhahame
karaa kamiin iyyuu yaa Waaqayyo gidiraa dukkana keessa kan jiran, hidhamanii kan jiran, harki namaa kan hidhe, yaa Waaqayyo dhugaan jalaa kan bade. Dhugaan kanaan immoo yaa Waaqayyo Gooftaa, dhugaan isaan jalaa badee, yaa Waaqayyo Gooftaa, firdii jalaa argatanii, murtii jalaa argatanii, achuma mana dukkanaa keessa kan jiran, harki kee harka Waaqayyoo isaaniif dhaqu. Adaraa yaa Waaqayyo, fayyaa namoota kanaa deebisi. Fayyaa Abboo Baqqalaa deebisi. Fayyaa yaa Waaqayyo namoota kanaa deebisi. Fayyaa Juwaar deebisi. Yaa Waaqayyo fayyaa warra kaanii deebisi. Fayyaa namoota kanaa deebisi. Fayyaa Konoleel Gammachuu deebisi. Adaraa yaa Waaqayyo sitti ilaalla. Adaraa yaa Waaqayyo. Lubbuu kana keessaa namni tokko iyyuu hin miidhamin. Du'a kan namaatti kan gammadu seexana. Du'a namaatti kan gammadu diina. Yaa Waaqayyo, ati immoo yaa Waaqayyo Gooftaa, namootni kun namoota kee akka geggeessaniif karaa qopheessiteetta waan ta'eef, maqaa Yesuus Kiristoosiin amma galgala kana, amma ganama kana gara isaanii dhaqiiti. Fayyina isaanii iddootti deebisi. Hidhaa isaan ittiin hidhaman kana immoo harka keetiin irraa hiiki. Ati Waaqayyoodha waan ta'eef dhugaa isaanii falmi. Dhugaan haa dubbatu. Dhugaan manicha keessaa dubbatu. Manicha qaallittii keessaa haa dubbatu. Qiliinxoo keessaa dhugaan haa dubbatu. Makalakayaa keessaa dhugaan haa dubbatu. Yaa dhugaa lafa sanaa iyyi. Yaa dhugaa lafa sanaa iyyi. Dhugaan isaanii iddootti adeebi'u. Dhugaan isaanii haa eegamu iddootti. Waaqayyo harka kee ergineera. Harki kee nagaa isaanii iddootti adeebisu. Harki kee hidhaa isaanii haa hiiku. Harki kee maqaa Yesuus Kiristoosiin firdii qajeelaa isaaniif haa kennu. Waaqayyo jastisii barbaadu maqaa Yesuus Kiristoosiin isa kana haa argatan. Haa argatan, dafaniis mana sana keessaa ba'an, nagaatti fayyaatti ba'an, gooliin biyya keenya irraa dhaabbatu, gooliin Oromiyaa irraa dhaabbatu, kan yaa Waaqayyo dhiiga namaa dhugu, kan yaa Waaqayyo dhiiga namaa dhangalaasu, maqaa Yesuusiin haa qabamu. Haa qabamu yaa Waaqayyo, haa qabamu yaa Waaqayyo. Ati saba kee wajjin ta'e yaa Waaqayyo. Ati waloota kee waggaa dheeraa miidhame sabni kun. Yaa Waaqayyo Gooftaa, itti fufee miidhamaa jira. Ati saba kanaaf teessoo kee irraa ka'i. Adaraa ati saba kanaaf teessoo kee irraa ka'i. Ati Waaqayyoodha, saba kanaaf teessoo kee irraa falmi. Galanni siif haa ta'u. Ulfaadhu maqaa Yesuusiin. Ameen. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Halkan gaarii qabaadhaa. Guyyaa gaarii qabaadhaa. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Yeroo gaarii qabaadhaan isiniin jedha. Amma yeroo kan biraa sagalee Waaqayyootiin walitti deebinutti nagaa Gooftaatiin nu tura.